Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jechuun gartee akkana jee gartee qaree gaaboo. Alif laam miim harfii sadeen tana gartee Rabbii waan itti fedhe gartee isuma beeka. Wallaahu a'lamu bimuraadihi bidaalika. Rabbiitu gartee waan itti gartee fedhe beeka tanga. Maaliif jennaan gartee isiin tun ijaaza dadhabsiiftudha jechuudha. Maal dadhabsiifte jechuun ummatoonni gartee faxinoonni Arabaa hundi kitaabni amma Muhammad himu kun wahuma nuti beenyuu miti jennaani hayaa kana beekaa jeen jechuudha. Kana beekadha. Alif laam miim mee eenyutu himaa beekaa mee waan kana hiikaa isaas kennaa jennaan dadhabanii achuma jalaa hafan jechuudha. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kitaaba gartee kana keessa لا ريب jechuun gartee shakkiin hin jirtu. فيه isa keessa jechuudha. Gaafa فيه kanarra isa keessa jechuudha. Inni sun eenyu yoo sin jedhan, huun kun damiirri kitaaba kanatti deebi'e jechuudha. Kitaaba kana keessa gartee aboo shakkiin hin jirtu. هدى jechuun qaceelloo ta'uu keessatti. للمتقين jechuun gartee warra gartee Rabbi sodaataniif gartee qaceelloo ta'uu keessatti shakkiin hin jirtu jechuudha. الذين warri Rabbi sodaatan sunu, warri gartee Rabbii fi eeggatan sunu, يؤمنون بالغيب hani gartee Rabbii isaanii gartee katakkaa hija hin argin katti amanan jechuudha. ويقيمون الصلاة warroottan gartee salaata isaanii gartee salaatan jechuudha, yeroo irratti eeggatanii haa salaatan. ومما رزقناهم، ومما رزقناهم jechuun gartee warroottan gartee kennatani. ومما رزقناهم jechuun gartee warra waan nuti gartee isaanii kennine irra. ينفقون jechuun gartee warra kennatan isaan sun jechuudha. Gaaboo warri gartee Quraanni kun qaceelloo isaaniif ta'uu keessatti shakkiin takka illee hin jirre, warra Rabbii isaanii osoo ijaan hin arginitti amananii salaata salaatanii, ammallee gartee salaanni kun gartee Afaan Oromootti dulata jechuudha. Gaa'u dulata isaanii dulatanii haya. ومما رزقناهم ينفقون gartee isaan gartee warra gartee gaa waan Rabbii isaanii kenne, zakaadhas haa ta'u, ammallee sadaqaadhas haa ta'u, sadaqaa sunnaatis haa ta'u, warra kennatanii jeebo boruun sawaaba isii argadha jeeni. والذين يؤمنون jechuun gartee isaan suni warroottan gartee dhugoomsan jegaaboo. بما أنزل jechuun gartee waan buufametti gartee warra gartee ayyaamanani ayyee. إليك jechuun gartee waan gartee gara kan keetitti buufame, Quraana gartee Furqaan gara keetitti buufametti gartee warra amanan jegaaba. وما أنزل ammallee gartee waan gartee وما أنزل ammallee waan buufametti warra amananii. من قبلك jechuun gartee isin duratti gartee kitaaba buufame sanitti warra amanan jechuudha. Gaafa warra amananii jee hayyeeyyee. وبالآخرة ammallee isaan suni gartee هم jechuun isaan suni aakhiraadhatti يوقنون jechuun gartee dhugoomsoodha jee. Gaaboo aakhiraan tun dhufaaf jirti jechuu dhugoomsoodha jee. Isaan sun warra gartee aakhiraa gartee dhufa isiidha gartee dhugoomse. Akkasitti gartee kitaaba gartee sirra buufamee fi kitaaba gartee warra siin durarra buufametti warra amanan jee. Gaaboo isaan sun warri gartee Rabbiin gartee kitaabni kun gartee warri gartee isaaniif qaceelloo ta'uu keessatti shakkiin hin jirre sun warra kitaaba gartee sirra buufamee fi ka warra siin duratti bu'e irratti isanitti amane, ammallee gartee guyyaan aakhiraa dhufaaf jiraa jechuu ka qalbii isaatiin yaqqanse jechuudha, hubate jechuu. أولئك jechuun gartee أولئك jarri kasii suni على هدى jarri kammeen warri Rabbii isaanii fagootti osoo ijaan hin arginitti amananii, salaata dulata yeroo isaan irratti yeroo isaan irratti dulatanii, waan gartee Rabbii isaanii kenneef irraa gartee warra sadaqatan, ammallee gartee warrootan kitaaba waan ergamaa Nabi Muhammad irratti buufameef ergamtoota ammallee isaan dura ergame irratti ka buufame sanittis warra amananii, aakhiraan dhufaaf jirtii, namu waan dalagee tamtuus ta'uu toltuus ta'uu ni argata jechuu warra hubatanii, isaan sun jechuudha. Warri akkasii suni على هدى من ربهم qaceelloo gartee Rabbii isaanirraa ta'e irratti ta'uudha jarri sun. وأولئك ammallee jarri suni, وأولئك jechuun gartee ammallee jarri suni, هم jechuun isaanuma gartee المفلحون jechuun gartee warri milkaa'uun isaanuma jeegaaboo. Warri gartee milkaa'uun gartee isaanuma, warri milkaa'uun isaanuma jeegaaboo. إن الذين كفروا warri gartee fincilani, سواء عليهم isaan irratti waluma qixa. Anzartahum jechuun gartee ati isaanii dinneentu am lam tunzirhum moo takkaa'u gartee isaanii dinniinumaatullee isaan irratti gartee walqixa laa yuuminuuna hin amanan jegaa isaan sun hin dhugoomsan jegaa waan ati itti himtu. Hayyee khatama Allah jechuun gartee rabbiitu gartee qollofe alaa quluubihim jechuun gartee khatama Allahu rabbiitu qollofe jee. Alaa quluubihim jechuun quluubihim jechuun gartee waa beeytu isaanii gartee rabbiitu qollofe. وعلى سمعهم أما اللي قرت دقا إسان اللي قرت ربي تقول في أي وعلى أبصارهم أما اللي قرت أرقى إسان قرت أي إرت اللي قرت أي نقول جودا غشاوة جتون قرت حقوقي قرت ربي نقول جودا قامو أي أي ربي قرت نقول في قل في قرت قل أي وبيت إسان تيفي قرت رقا إسان تيفي akkana jechuun gartee waa hubatuu hin danda'ani haqa haqa gartee fudhatuu hin danda'an qalbitti ammallee gartee haqa haqaan gartee haqa gartee dhagahuu hin danda'ani ammallee haqan argan jechuu ijji isaanii haqa gartee dhagahurra ijji isaanii gartee haqa argurra gurri isaanii gartee haqa dhagahurra cufoodha jechuu jarri kun. ولهم عذاب جتون غرتي إسانيف تادا عذاب جتون غرتي قتاني عظيم جتون غرتي قدان إسانيف تادا جغاوة ومن الناس جتون غرتي ملي أما غرتي أي كافرة كافرة خامر رابونه كافرة غرتي أتشبه جتون غرتي تام أمنتما فرد جيتو أما خلما خصدفا خاتدين خون خدراسا خجل قبا مؤمنة دبتي كلما فارا كافرة كل دبتي أما غرتي nama gartee kaafiraa fi mu'mina jidduu dhalate diqaalaa jidduu dhalate munaafiqa waan jedhamu san dubbatu deema. Hayyeeyyee ومن الناس jechuun gartee ilma namaatirraa ni jira. Man yaquulu jechuun gartee nama jirutu jira. Amannaa jechuun gartee amanne rabbi dhugoomsine amannaa billaahi rabbi gartee rabbitti amanne warra jaamu warra jiru jira jebo wabilyawmi laakhiri ammallee gartee warra gartee guyyaa gartee boodaa sanitti illee gartee amanne jiru jira jebo. وما هم جتون خني خني إسان سن انتين بمؤمنين خني قرتي قيا آخرات في قرتي ربي تنمنين قرتي نتيا من نجان جيغا ومنافقة منافق يجون مالي من أظهر الخير وأبطن الشر نما قرتي إيمان ملفتي خيسا كفر ما رفتي جو ولالتو قرتي إماما وفتي ديما يو لالتو مدور فتي ديما خيسي سامو قدرة ربي تيجو agartee fitinaa ummata muslimaa fedhu ka hamtuu ummata muslimaa baasee dirre ummanni guutuun akka gartee hamtuu isaanii dhagahee dhagahan godhuu barbaadu jechuudha gartee. Hayyeeyyeeyyee. Hayyee isaan sun yukhadicuun Allaha jechuun gartee isaan sun hayyee rabbi sossobuu barbaadan jeegaa isaan. والذين آمنوا يجون غرتي أما اللي وروتن غرتي ربي دقوم سمومن توتا غرتي أي شودوا بربادا جيتشو قوم سبربادا نسان جيبو وما يخدعون إسان كون غرتي وان قوم سنه إسان برتي وقوم ستن جرني إلا أنفسهم لب مساني ملي غرتي وغرتي ربي في مؤمن توتا قوم سنجي وما يشعرون غرتي في التنبيه ملي في قلوبهم جتشون غرتي قلبي زاني غيزت تادا مرض جتشون غرتي ركم لتهادا فزادهم الله مرضا akkasitti rabbiin gartee ayyee dhukkuba gartee isaan qaban gubbaan dhukkuba isaanii fide jechuudha gaaboo. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم jechuun gartee ogguma isaan gartee jallina filatanii jallina gartee nuti itti daballeef jagaaboo dura abbumaa kararraa maqa jechuudha. Ayyeeyyee. وإذا قيل لهم هيا مال جنان ولهم جتون قرتي أي إسان افتهادا عذاب جتون قرتي قتاني أليم جتون قرتي لا لسان إسان افتهادا بما كانوا يكذبون جتون قرتي وان كجبني بجتون رقاو وان قرتي ربي في قرتي مؤمن توتت خجبني بجتة kitaaba laalessaatu gartee isaaniif ta'a jeegaa achi olitti jara kaanii kaafirtootatti gartee qixaaxa guddaa je kana ammoo asitti qixaaxa laalessaa jeen miidhaa gartee munaafiqni kun ummata mu'uminaa miidhutu miidhaa kaafirri miidhurra caala jechuudha. Isaatu kaafira kanaaf iccitii gartee baasee iccitii mu'uminaa baasee kaafira kanaa geessa jechuudha. Hayyeeyyee kanaaf gartee qixaanni isaa irra laalessaa ta'e jechuudha. Hayyeeyyee. Wayidhaa qiila lahum hoggaaniif gartee isaanin jaame laa tufsidu jechuun gartee badiin dalaginaadha fil ardi lafa tana keessatti hoggaa isaanin jaame qaaluu ni janjabo. Innamaa naxnu jechuun gartee nuti barni taane muslihiin jechuun gartee hagaarii gartee dalagnu taane hagartee lafa gartee tolchinu taane janjabo. Haya aboo lafa tana keessatti badiin dalaginaa hoggaa isaanin jaame boo nuti kalafatu warra lafa tolchu jaan jedha. Edaa munaafiqa jechuun nama ifdaatu jechuudha laal. Kagartee waan silaa itti ifdaatu sanuu hin qabne jechuudha. Alaa innahum jechuun gartee dhagayaadha alaa dhagaa innahum isaan kun humul mufsiduuna bartee isaanumaa badii dalagoodha jegaa. Walaakin laa jechuun gartee kanaa jennu laa yashcuruuna jechuun gartee hin beekan gartee malee jechuudha. Ifitti hin beekan malee badii dalaguu jirraa ifitti hin beekan malee. Isaan gartee warra badii dalagu jegaa moo. Alaa dhagaa innahum jechuun gartee isaan isaanuma kana humul mufsiduuna isaanuma gartee warri gartee lafa balleesse. Walaakin laa yashcuruuna hin beekan malee. Wayidhaa qiila lahum hoggaa gartee isaan hin jaame. Aaminuu aboo gartee rabbitti amanaadha aboo ergama rabbii dhugoomsa yila diimaa hoggaa isaan hin jaame. Kama amana naasu akkuma gartee ummanni amanetti aboo gartee isinis gartee gama rabbii gartee deebi'aadha. Rabbii fi ergama isaa dhugoomsa hoggaa isaan hin jaame jechuudha gaaboo. Qaalu jechuun gartee ni jaani anuuminu sobooni amannaahi. Kama amana sufahaa'u akki gartee warri gowwaan kun gartee warri umaan beenya kun gartee dhugoomsanii gartee ayyee waan Muhammad joo jala deemanitti gartee nuti gartee isa jala deemnaa hiyyaan jeboo ifi haaqileef godhani. Alaa dhagaha jebo innahum jechuun isaanuma kana humus sufahaa'u jechuun gartee warri gowwaan humaan beenye isaanuma jegaaboo. Walaakin akkanaa jennu laa yashcuruuna jechuun gartee walaa laa yaclamuuna jechuun gartee ifitti hin beekan malee wallaalummaa isaanii tana gartee ifitti hin beekan malee isaanuma gartee warri gartee wallaalon warri gowwoonni isaanuma jegaabo. Wayidhaa laquu hoggaaniif qunnamani alladhiina aamanuu warroottan gartee rabbi dhugoomsan hoggaa itti dhufanii qaaluu jechuun gartee ni jaanii aamannaa dhugoomsine nutilleen rabbi dhugoomsine jenba. Wayidhaa khalawoo jechuun gartee hoggaa dachaani ilaa shayaaxiinihim jechuun gartee gara matootii gartee shayxana gara gartee shayxana dura bu'oota isaanii gartee warra gartee badii dalaguudhaan beekame warra isaan ergate gartee sanitti hoggaa gartee achi deebi'an ni jaan jeba. Qaaluu ni jaani innaa nuti macakum jechuun gartee nuti isinumaa wajji jirra. Hoggaa gartee isaanii wajjin nu agartanillee jara kana wajjin jiran jettanii gartee nun komatinaa takkaa gartee nurra laayina. Iccitii isaanii gartee guurratu isiniif hin ajanii tifirraa soman jechuudha jara kaan bira hoggaa dhaqan. Hoggaa muslima bira dhaqan gartee nuti rabbitti amanne jedhanii gartee jara kana jidduu deemanii gartee citii kana kaan geessanii tasanii kana fidanii gartee jara waliin dha jechuudha. Innama naxnu jechuun gartee bar nuti mustahzi'uuna jechuun gartee ayyee jara muumintoota kana gartee isin gartee wajjin jirra jennee gartee itti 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 taphanna malee isinuma wajji jirraa isaan wajji waan jirru jedhaniin jee ummata kaafirtootaa san bira hoggaa dhaqan. Allahu rabbii yastaazi'u jechuun gartee bihim isaanitti gartee qishnaa godha rabbiinis akkasitti gartee rabbiinis gartee hoggaa isaan qishnaa godhan ummata muuminaatii fi rabbitti rabbilleen akkasumatti qishnaatti godha jee. Wayamudduhum jechuun gartee isaan kananiisa fi xuqyaanihim jallinuma isaanii isin keessatti aboo gartee isaan achi oofa jechuudha gaaboo useetuma mataa dhukkubsu gartee useetuma gartee hayyuu bira guute jechuudha qabeenya ilmaan warra warraa fi ilmaan bira guute jechuudha. Yacmahuuna dhama'oo gartee haala taaneen aboo gartee jallinuma isaanii isin keessa achi oofa jechuudha gaaboo. Akka isaaniif dagataniif nuutu kararra jiraa fi gartee kana rabbiin nuu tolche akka isaan jedhanii aboo gartee jallina isaanii isinitti fuutataniif jechuudha gaafa borurraa kafaluuf jaa. Ulaa'ika jechuun gartee warra akkasii suni alladhiina ishtaruu isaan gartee warra gartee bitatanii addalaalata jechuun gartee jallina warra bitatanii bil hudaa. Hayyee bamba badaliyyaa dhaga bakka gartee qaceelloo gartee hayyee bakka gartee qaceelloo gartee filatanii jegaama. Bakka gartee silaa qaceelloo fudhatuu qabani, jallina gartee maratatanii.